Egaa ulfaa ulfaa teettu, assalaamu alaikum. Maashaallaa, baay'ee bareedda. Jaartii lammaffaa fuudhuu ni barbaaddaayi? Gaafiin kiyyatanumaa siin jettu. Eenyuun baay'ee bareeddetti? Si baanti. Alhamdulillah, rabbilaa. Mastawaatiin meeti? Arra mastaate foon asumatti siifi. Ayyee aruuza yookaan sargii godhattan immoo ganaa ganaadhaa? Gaafiin koo kanumaa siin jetti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota afnaan oorotu. Afnaan oorotu egaa akkuma beektanitti sagantaa anaa dhufu isinii tan jalqabdee har'aan tana sagantaa anaa dhufu irratti namni argamu eenyu kan jettan akkuma ammaan duroo footoo gallakkisetti Sayyid Bayyan takkii immoo Adaamaa Tuub kan jedhamu. Akkasumatti egaa gaaffiilee teessan deebisuudhaaf qophaa'ee dhufee jira. Mee anaa dhufu siinaa jiru? Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkam jirtu hordoftootaaf daawwattoota ummu kaanus Afnaan oorotu. Si aarsuufi. Ummu afnaan oorotu. Nagaa jirtu, baga jiraattan jennaa. Dhiifama isin iyyina fakkaate. Suutaas kalaas. Gammachuudhaaf. Hin iyyinaan jedhan koomantiin takkamaan osoo waan dubbadhe hin fitin. Egaa mee Sayyid eenyu akka tahe duraan dursee ifaa beeksisu? Sayyid maqaa keetiifi? Beeksisime. Sayyid eenyu yoo ta'e? Sayyidaanuma na beeta jechuutu kana wal gara siisa. Sayyid jechuun mucaa mataa moluu kan areeda ofirraa qabu gabaabaa gurraacha. Mee isin siinaa jiru moo sii siinaa jiru? Abboo hin maraatte isinii haaye safaaxaa kanaan irraa dhiisa. Moloofnaan hin umriin seenaa tole. Wulii umriitti eegana 45 feerraa keetiif galatoomi waan sagantaa keetti irra naaffeerteef akkasumas hordoftoota keetillee. Galateeffata jechuudha. Gaaffii isin na gaafataniif kanarra eegalla. Assalaamu alaykum. Ummu afnaan adde duree marruu shawu salaamtaan tiyya bakka jirtanitti isin haa geettu jettee gaaffiin kiyya jettee kan duraa jettee Sayyid dhalataa eessaati? Hayyee galatoomi Rooza. Ani dhalataa Oromiyaa keessa. Harare dhaladhe. Garuu bakka itti dhaladhe sanin beeku. Sababa yeroo biraa tolchee isin ibsa yookaan immoo aadiidha rakkin hin jiru. Harare dhaladhee ciroo iddoo jedhamtu ganda duwwaa afur achi dhaladhee. Akkuma dhaladheen maatiin keenya achi dhaqanii dalagaaf abbaan keessuu qaqqaba ture mana uffataa kanneen kana qaba. Dalagaaf achi dhaqanii akkuma isaa achitti ni dhaladhee akkuma dhaladheen osoo hedduu ittiillee guddatee osoo hin argin dhaladhee osoo mataa akkatti qollee hin turiin na baasanii gara Adaamaatti tolna fidanii kanaaf. Adaamaa jiraatanii. Ka dhaladhee achitti Hararii dhaladhee guddinni kiyyammoo. Adaamaadha. Adaamaa fi Wajjin keessa guddadhe jechuudha. Okay. Siin jette haati manaa isaa Oromoodha moo Amaaraa siin jetti? Haati mana kiyyaa Amaaraa ni beekan hundi isaaniitu. Amaaraa jechuudha. Egaa maal siin jette sadaffaa irratti biyya xayyaaraa ni galtee moo harreen galtee? Harreen galtee galatoo. Gaaffi deebitan deemu galatoo fi deebi'an amma nagaa. Laala lakki kootaa harree hin jenne. Maal siin jettee? Harree galtee. Xayyaaraan immoo. Ta akkas jettee gaafa sunaatu immoo harree biyyaa baate. Xiyyaara yaabbatte immoo siin jettee. Eessarraa yaabbatte xayyaaraa siin jettee Yemanirraa immoo. Eessarraa yaabbatte galtee. Yeroo biyya galu akkuma beektan Yemanii yoo ka beektan taate ka jiraannu magaalaa Sana'a keessa yoo ta'u xayyaarri yeroof ammaa Sana'a keessatti waan dhaabbatee jiruuf. Magaalaa Adan jedhamtu Yemen keessa taatetti magaalaa itti aantu magaalaa guddittii Yemen akka sadarkaa lammaffaa itti ilaalamtu Adanii eerpoortiin achitti dalagaa achumarraa tikkeettii kiyya muradhee waa hundaa viizaa baatii sadii dhaadheetiin biyya galee baatii sadii tureetiin hin deebi'ee jechuudha. Egaa maal siin jettee amalli kee baay'ee gaariidha hedduu seeqxaa ni taphattaa qoosaa beektaa siin jettee maashaallaa rabbi diinii duniyaa si haa milkeessu hunda keessanuu rabbiif jechaan isin jaaladha jettee. Aamiin nullee si jaalanna. Nu olitti immoo. Tamisiin. Roozuma. Roozama isima hundu roozaa galatoo nullee si jaalanna. Akka nu jaalattee rabbi sillee si haa jaalatu si qofaa miti si hundaa jaalatu. Gullallee tuub ka jettu immoo assalaamu alaikum. Inni biraa immoo jettee maatii isaaf mucaa meeqaffaadhaas hin jetti?
Lakai terobe boleh sini dia. Kedua kau nak macam kena. Lakai fitu. Ati nama mereka fati, mati kredit. Mati kiaf, lakai fitu, mati kena kedua itu. Mati kami kesal itu, abang ye jari kedua kau balik sama garu. Angga jari sedih fudi jera. Masyaallah. Akasi, syariah gute jere cuni. Anak tuh. Kanaf harati yaf? Eh harati yaf. Harati yaf sada fada. Okay. Ati ya jolle dun kabdu isif sada fada. Isif sada fada cu. Enni bira ammo sin jette gafa sumeya wal bartan enyu dura gafi jalalad yesef biyetti mo asitti wal bartani sin jetti. Isi asi wal baran. Gaaffiif jaralle anad yesef isi mana kontrata turte akas turte achi akkuma beekan san argite baballeese baaste ewa situ baballeese chi kontrata ra baaste makasi baballeese okay mal sin jette khanti anu mo sin jette kan bra harme fi abba isa hamma amma lubun jirani mo hin jiran yo jiratan rabbi umri harage sa sif ha kenu sin jette Mal jatuh berwal. Jatun harmen tadi fi abang ke yo kajratan tate umri harage saya cun umri haderes yo cun si tinsa. Ewa. Jar la curi umatan amri tan. Oh Rabb rahmat agulu fi Rabb jannah tan akan nisui senilai dua ibu rafi. Ega memas singgit. Said sumaya dura nama meka jalatte. Tinjat. Sumaya dura nama meka jalat. Meka turut. Adalah. Lepas ramai tak. Kamu hundai sana tu lakai ya rat etnin. Gaaffiif kan sedih susu thorbe tak kafe dah. Sumbaya dulu mereka kembali tu jalan le mu jalan. Jalan le. Jalan le. Mereka jalan. Isi dulu jalan tu buat ibu aku jalan le. Kan jalan deh dua ibu tani. Jual mara kas tani ni jalan tani. Nedis tani argat tani argat tua tani. Kasih lakai wan finif. Jalan deh. Maaf ya. Sumbaya muka fajar deh buat. Isma tiapu. Egar buat siabul tu sinjir na. Maya mas injette Said mana berum sabar tu injette mudah no hindah gende toko no himi injette wan toko dekat de ayan Sumaya malif afan oromo serti hindu betu tanah isuma gafan nasa. Ewa. Ayah jalka mudah no regal lah. Mudah no kena. Gafan mana berum sabar tu. Ewa. Mudah no kena headule. Mudah no headuka apa itu ni mudah no nang headuka apa? Garu sahati kamera marati waso an niyatin. Kamera marah tu nak gafat ani, narka badi, sih gale. Amma aku macam sate sih ada, dia terlalu asin. Kasih mudah nuna gafat ini jalan badi. Era terlebih curah beta. Ya romana berumsa ini nana ada cista muat. Ya romana berumsa, anim kun, ya romana berumsa jor uftut tulah beta. Kesat ya romana sekolah berat dulu. Duran rayu kasih ya romana jolum rayu kasih ya romana elementary berat dulu. Akas maturi. Malu sih fakati. Wan namun hendak dia ni kan apa mana baru masa saat dia berfah dia mah jolum mereka sih gimbi faran utali dalaran utali sena betul utali fasena kasih yurut ku saat dia bersinet anti yakin kan kamu namun itu tu saat dia bersih balbalan nucufan itu balbalan dat abatani egani tasa tayar muda tinjar utak ka acirti beredar utak bom video sinjar Ani semua sembiye cerai jalan di sini aja itu. Kasi itu isi argent. Angkasa lagi membara dalam orang thale seru. Isi katin seru itu cuma dapat dia kugono gono jero awo jadi nubasan isu nubasan jadi berat awal ni. Angkasa te low tu ni betah mi. Low tu isi jalan doan negara gitu. Akan waktu nuhi gidara mana baru misalnya tiar katir ada abatu. Low tu furdo entah kau lupa kabinet fakat negara kesa. Fakat nubar lufte daralen argina. Yatim betani amal jawati. Sen argina, wuih, yatim fifi dejar. Fifi tanah surat tani. Yes, anak bawa juga dateng bawa kawaii deh. Aku mau cuci jar sun never gitu. Tanah surat tani. Eh, udah jebe sof tu thula. Anak sen rau fifi deh harku mandek. Nyam, gode. Lo tu samfude. Nyam gode, lo tu samfude kan. Tanah surat tani, yau akanir lo tu nak abdil kan. Pakku mesti nak abdil dekat. Tunggu dia nak abdil. Aciyo, argit ya kan garu, negara ni sulit, buhudit. Lama tadi esok akan garu, utal teh asing ganu buat. Ka asing gan nasente, ani nak kajagan off gore, nasente si basu utal teh keras sih ni, keran nasente. Dan si aja way tu mulai si peraturan si gusun nak potre. Akasiti,
kolfan baratoni finchan fetani anille lotunni sent asin ba asin ndem ka asin sen joana sis tuku mila kes video asin de asin fiu daftara kiyele derbe wajere kolfit jole na wajina chi danasa tinil akasi tiketa kunde gen mucet sembrat no una kolbe nama jalat tibrat gize bana ma sin wan to wallale kafufure kala isin nage sen dio kasta kafufure kala tase isille na rite kolfan kala skufan dadaban duan yechu Ibun di sana tu. Silang gergara ni. Isi, eh kasi aku gurugurai cingka mila kaya jalan nampak ni. Eh aku mesin bahaya, uff, jadi kaya wal jadi lalu nalar tu korfu jadi sini. Tan ambek kat ibar isinu aku isinu tu acis. Ibu jadi. Isinu aku lusi isinu malah tanah solat ni ada. Irajat. Mila ni irajat ni. Aku kasi ti hatta abju unda nak ni ada tu resin jadi gergara isi kesin. Anu gerana nak kubi malah. Mudah no ajae ba kawa mudah no edu nama khawal cistuye cula malif nami nama jala tu berarti akka malay gizete edu. Of tu tulan ni kani obo da kufani. Rakis ada. Ega me mal jette ta sumeya sumeyu ma esinif diesa inshallah sumeya esinif diesa afar oromo bombit roste jirti amanta na inshallah barachu jirti chafte e barachu jirti channel esit le deitani afan oromo rod dagaltu ya rabbaratu makan samali كربرت سمية عند كاميلا كان يعني بناني أيوة لينكي جلسي نفكي لينكي جلسي نفخينيا مالف أفان أورامو وان برتشو فيتو جتة إسن اللي إن غافية ترى تغافر داكا أفان أورامو دفتة برتة سكنتا تنا رتة سنفار كمتو إيجا مي مال جتة تنا خنا عدان نواسي جتة عدان سنيباس نجرة إيستي دلتة سمية يعني سمة غافر نا غافين كي يكانوا ما باية جلتو ما أيان باية سجالة دا أنا أولي تربي غافر سول لما تري إنه ما نو مودن نو تاني مودن نو تاني مال جتة سمية مال في أفان ورمو سرتين دوب بنيتة مال في برسيس نيتة زرت ميتة مال في سرتين دوب بنيتة جتة ديبتة كان خان عدان نواسي جتة سمية يعني دلتة إيساتي جتة ديبتة أوكي سمية مال في أفان ورمو سرتين دوب بني إن بيتو Apaan orang yang baik tu? Baru cut leh dunia fiti, anu tak kumparan negode. Ay malif. Icit ini jalan lagi tu. Okey, ni tahu je nanti. Kumparan jenah ni sila murkam baru cut jirti cut. Amba, anak bersih. Anak bersih saja. Ili saat itu je cuta. Dawat tu tak kian awak jimbersih saya seni si. Akan naga isinin jalan dah hendak kesan. Wetek gelat awam isin jenah gafin udah esok hati fi. Ittian Sudan obset itu, wah usaid kali Kenya bayan sejarah dasin jadi gafin kia, sumaya dura heria birok abda jadi debis nejra obbelota meka abda sinjat. Me Ethiopia gal teh turte me jreni Ethiopia nufimi sinjat. Okay, jreni Ethiopia enusin obsera? Obse. Obse jreni Ethiopia lalu fete, daki teh tu malahli. Musa nasi ibsai. Asi ibsai, wanin cedewa sunjuru je. Jreni bahaya berita, nama tu lah. Aiyah. Dirka magaru biyamba ke turtani. Harka kulai. Turtani harka kulai tigalu intahatu biyatin. Nama wakabu fgaru. Ajaib tati. Wakabanan jreni biya ajaib isniftati. Kanaf wakabda wanda lagatan sam gudufa cari istani acititani warrat ergitani fitwasonten warrat. Karor itu betani mati kesan, gargara, gargar tani ufimu buruogal mal ta, mal tu nukun nam. Dirka amus dari dani arum ergitani waris tinjati fitu. Gaf single tan harukulla, jaris deh ani manja tan kesan durang gargara turtan. Kanaf one kesan aciti dalagatani gabi way aciyo gali way ku aciyo argat tan taati. Ka wakab tan taati jireng one gaf tan tu kunjuru akbi yake nanti jireng nama fintol tu bayi nama tulian bayi jar di sini deh. Kanaf Dubi sendiri sih, dikasih tanis ingkar secara. Ega mal jatte me gafin ki yakanu magalat wami komo wanko jatte galat wami jannan isini si. Ramate walagate itu assalamualaikum galat wami nuf Yesu ketif ummu afnani hidun sijarat da gafin kia. صديق أفاجت أكن أفدي بستو أبدين كباجت سيد جرى الدنيا كنا مالف رفه تكفى مال دلقته قلو بربادة الدنيا كنا إرّا وانتي هدو سيغم متشيسو مال الدنيا را وصو دراما هجتو يوكان كاميرا ورابدو مالتو سيمودته كانو ما سيمجد تغافين كيش أكاسي ماي الدنيا كنا را مالو قوشوفي مالف الدنيا كنا را مالف دوفي مالف دوفي ايه دران دورسي سربي ربي نفدي وان دوفي فمبيكو ربي أكونا مكانو فيدت نفدي مزي ربي نفدي ربي أكونا مكان فيدت نفدي نالي أيوة كناف نمو يو ربي وان فيدت فمبيكا ربيس
addunyaa kanarratti namni sun maal dalagee akka deemu isuma galmeessee akka qaba. Miti? Akkasii addunyaa kanarraa maal dalagattee galuu barbaaddeete? Akkuma namni hunda sun ta'een namuu waan ofii keerii dalagee akkana dalagee maan badii osoo hin dalagiin haraama maali maali jedhamire? Akkuma sanniin sanii inshaallah rabbiin haa godhu jedhamalee ani nama akkasiiti jedhee ofii murteessu san rabbi beeka. Karaa keerii irratti rabbi nu haa qacarachuu. Eeyyuu maal jettee hedduu si gammachiisu addunyaa kanarraa maali siin jette? Addunyaa kanarraa maaltu si gammachiisa? Wanti hedduu si gammachiisu? Waan nama gammachiisu hedduu. Sanniin guutuu ibsitee hin fixxu. Waan gara kiyyaan. Waan na gammachiisu namaaf keerii oolu. Waanti nama gammachiisu hedduu kan waan deebi'eedhumatu miti. Waan nama gammachiisu hedduu kalaas. Takkiitti mataa naaf fixan. Egaa maal jettee osoo diraamaa hojjettu yookaan osoo kaameeraa waraabdu maaltu si mudatee beekaa kanumaas hin jette gaafin kun? Osoo diraamaa hojjettu yookaan immoo osoo kaameeraa mudannoo tanniin tanaa hedduullee beektani sa'aatii kaameeraa marratti gahee na gaafatan naaf hidhooftu beektani. Osoo kaameeraa waraabdu maaltu si mudatee beekaa? Takki osoo diraamaa hojjettu lamaan. Mudannoo gabaabdu tayaaradha isinitti hima malee mudannoon ciccimaa babbareedaa akka kolfaan nama ajjeesullee ni jira. Garuu ta'ammaa fayyadadhu isinitti hima osoo diraamaa hojjadhu namni wayii kaameeraa waraabu jennee itti kennee osoo waraabuu jiru akshin nuun jedhee ka'ee yeroo akka diraamaa hojjettan kaameeraa ilaaluu hin qabdan irraa gara galtanii akkuma ta'e akkuma kaaraaktarri sun ta'uu qabu ta'uu qabdaa mitire yeroo sannu. Iyyuu jira balaa buusu jiraan diraamaa dalageeti. Iyyuu jira. Ka kaameeraa waraabu jiru sun kute. Iyyuu jira. Kaameeraa waraabu jiru. Ati oofu sirra jiru ta'ete. Ayi oofu jiru eetini. Ayi kati hin jedhu eetini yoo garagaa ilaaluu hin jiru kan waraabu. Akkasi. Namni sun illee kaameeraa akshin nu jedhee dhaabee nyaata nyaatu jira. Inni illee eenyuun abdiidha. Denna hedduu nama hojjistu. Meemaa sinjaanii iftuu arsiteetto. Salaamaleekum. Baga nagayaan dhufte gaaffin kiyyaa. Ayyee aruuza yookaan sargii godhattan immoo ganaadhaa gaafiin koo kanumaas hin jetti. Aruuza hin godhanne maaliifi godhachuullee fedhii ni qaba inni godhallee jedha garuu haala yoo ilaaluu fi akkaataan aan hawwii kiyya aruusitti gochuu barbaadutti asitti naaf hin taane yookaan biyya galee yookaan yeroo biyya biraa jijjiiree haala sana hin godhallee barbaade aruuza godhachuuf makiinaan akka hin barbaade. Argite seerri akkaataan itti godhachuu barbaade kanneen kana guutuu naaf hin tolle yookaan akkasi godhadhaa yookaan itti dhiisaa aruusumaan godhu jedhee ni jedheen kanaaf akkasi yoo haalli naamijjaa'e yoo biyya biraa jijjiirre yookaan biyyummaatti yoo gale naaf tola biyyatti ni beeka yoo biyyattis gale aruusa godhu taate isin hin mul'isa inshaallah ni godha aruusa maaliif ilmoon dhalle ilmooti akkuma jedhan eenyu shaamayyaa jiran maal faa barbaachisa jiranii akkasillee godhu taate inni Leellisee maal jetti nagaan waaqayyoo hunduma keessan haa ta'uu jetti gaafiin koo jaalala sumayyaa qabdu akkamitti ibsitaa siin jetti. Sumayyaa na biraan jirtu kasla sumayyaa biratti ibsuu danda'a beekama. Amma adda kiyyaasa ibsuu danda'u jaalala sumayyaa qabu akkaataa itti ibsu. Isii yoo sumayyaa bira jiraadde qofa kan beeku amma akka itti ibsu maal jedhee ati jaalala. Nam tokko qabdu akkatti afaan ibsuu hin dandeessa. Kanaafuu yeroo sumayyaa bira jiru eenyu si leellisedha. Leellisee yoo dandeette viidiyoo kool naa bilbiliitii akkasi siif ibsa ture. Keessaan bilbilii. Keessaan bilbiliitii tolcha si ibsa akka itti isi jaalladhu jaalalli siif qabu. Egaa maa siin jette mee daa'ima ni qabdaa hoo daa'ima qabaatte siin jette mucaa kee maalii fi viidiyoodhaan natti hin agarsiiftu siin jette kanuma gaafiin koo. Isima lalisima lalisee fi kana isi qofaa miti hedduu gaafata daa'ima ni qabdanii daa'ima maa dhoistanii maal jedhanii yoo qabaanne maal gochuu dhiisina inshaallaa rabbi nuuf haa kennu akkuma isinitti mee kanaan duraanii durmarraa yoo kaasetti karoora yoo qabadheetti karoora san. Sagantaa yoo deeme yeroo akkanaatitti fedha jedheetiniin yeroo fedhu san qofa yoo itti eegale malee hin fedhu hin karoorfanne kanaan duraan daa'ima ilmoo argachuuf yookaan immoo dhalchuuf. Anumatu diddaa ture jaartillee miti. Kanaaf yeroo hedduu jaartii yaanuu kanaan wal lolaa turre amma garuu inshaallah murteessee jira daa'ima yoo dhalate yookaan immoo yoo ulfeesse isin hin mul'isa ture. Kallattii ilaaltan. Egaa mee afnaan oorotu baay'ee si jaaladhaa jabaadhaa gaafiin kiyyaa. Sumayyaa baay'istan sumayyaa isiniif hin dhiyeessaa. Meemaar siin jaanii erga sumayyaa walitti dhuftan waggaa meeqaas hin jetti. Waggaa jaaf deemna amma. Waggaa jaa. Maashaallah. Lulaashoo. Asalaamu alaykum nageenyi rabbi haa dursu gaafiin kiyyaa.
Gaaffiif kiyya sumeeya haati manaa kee biyya kam ati yaman jiraachuu erga eegaltee waggaa meeqa turte? Waggaa dhufe iyyuu bakka biraan jiraan yaman jiraan. Waggaa meeqa? Waggaa sagal. 10 deemnam. Waluma qixa dhufne jechuudha. Ani garuu 8 Bara 2004 akka keenyatti jechuudha. Ka biyyaa bahe. Yam sumeeyyaa biti si eessa jaani isin isin dhiyeessa moo hin deebisne? Deebisne illee jirra isin illee yoo dhiyaatte adii. Egaa mee maal siin jaani hiriyoota teettan yaman jiran keessa hiriyoota keeka yaman jiran keessa nama lama ka dhugaan jaalattu maqaan adayi. Kun gaaffii ulfaataadha. Hiriyootan hedduu qaba. Sunuyyuu hedduu kan jaaladhu ni jirani. Lama qofaa miti. Kanaaf laman qofa dha'ee kan inni dhiisuu waan hin barbaanneef har'aa ofirra darbaa tolee yookaan namni sun immoo addanna gaafadhu. Akka hiriyoota jechuun inni dhageetti akka hin muufanneef. Kan irra caalchistuun qabdu lamaan lama. Ni jira. Garuu inni immoo maal gootu sun hin barbaachisu. Taa'anni itti muufata. Ahaa edaa isa jaalataan hin jaalatu yaa'in akkanatti naaf tolee booda mataa na dhoofsistani. Maal jaanii dhuma irratti hojiin isin ijoollee yaman hojjechaa jirtan jireenya dhiphoo keessatti gaariidha jajjabaadha waliin wal guddisuun aadaa kennaa haa ta'uu ja'a isin jaaladha umma afnaanillee asumaan anis yuutuubii kiyya sabiskiraayib naa godhe jee abshirsiifin godha. Khadijaa kaddamtuutiin assalaamualeykum jette waaleykum salaam umma afnaan jette galatoomii rabbiif jechas jaaladha hunda keessan ani gaaffiin koo sa'iid gara fuulduraatti nama akkamii ta'uu yaada qabaasi. Sa'iid gara fuulduraatti nama akkamii ta'uu qabaasi. Waa'ee maalitiin san hin dhibsine addan baafne miti sa'iid waan kanarratti waan akkamii murteessaa waan akkasii jedhama miti kun gaaffiinis nama akkamii ta'uu barbaaddeedha. Nama akkam akka ta'u rabbi tuyyuu na godha malee anaamiti. Garuu osoo silaa adda ibsite waan akkanatti dhageettee deebii ni qaba. Nama akkam akka ta'u rabbi beeka. Miti? Anuuf hin beekne of duraa fi wanni hin jedhu. Garuu karoorri kee maalii maalii osoo taate gaafiin ni deebi'a. Nama akkam ta'u barbaadde ga'ee rabbi beeka nama akkam na godhu. Yookaan akkanan na hambisa. Yookaan as ta'uuf rabbi. Kan umriin waa dheeressu fayyaa nuwaa kanu. Ilmoo yoo qabaatte yookaan yoo hin qabaanne ilmoo. Isaa ilmoo akkamitti akka guddistu qaba. Yeroon jedhu siin jettee guddisaa haadhaa fi abbaatti tola akkamiin guddifachuu barbaaddaa fuulduraaf yoo ilmoo rabbi sii kennee qabaatu taate. Akkamiin guddifachuu barbaadda? Guddisaa haadhaa fi abbaarratti akkamiin guddifachuu feetaa? Akka haadhaa abbaarratti akka an abbaa ta'eetiin. Atis akka abbaa ta'ee akka haadhaatitti guddina akkamii guddisuu feetaa? Guddina akka. Namni kamiinuu guddisuu barbaadutti jechuudha. Nyaachisaa nu baasaa. Rabbi haa guddisuuf. Nyaachisaa nu baasaa ni barsiisa. Akkuma namuu godhu jechuudha. Guddisa taan immoo rabbi beekata guddisu. Isii galee. Rabbi guddisa. Ani hawwiin kiyyaa akkuma. Nama hundaati jechuudha. Barsiisu maal jechuu qaraasisu kan nuu kana. Salaachisu akkuma abbaan kitumee na salaachisetti na qaraasisetti. Amma asiin jettee gaaffiin koo kanumaa hundinuu gaafatamee jira dogongora yoon qabaadhee dhiifama rabbiif jechaan isin jaaladha hunda keessanuu anaa olitti rabbi isin haa jaalatu assalaamualeykum xumuramee baay'ee siin jetti. Waaleykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Aywa Abdii Ahmed Khajoo assalaamualeykum ja'a ani waaleykum assalaam warahmatullahi wabarakatuh isin hin jenne ani gaaffiin kiyya eega biyya galte maaltu si mudatee siin ja'a mee mudannoo kee maali maal qabdaa eega fuute hangam takka geesse deebisnee jirraa mee eega biyya galte mudannoo maalii qabda biyyatti amma eega galte. Eega biyya gale mudannoo maal qabda? Eega biyya gale mudannoo hedduullee yoo maamiti mudannoo homaatu na mudanne jechuudha hanga biyya gale jechuun. Mudannoo karaa garaa maatiitiin ta'e malee mudannoo akkatti taphaaf kolfaaf ta'u miti. Mudannoon ni jirti garuu sun waan asitti himamtu miti. Eetamanaati. Icciti manaati. Egaa ulfaateetu assalaamualeykum maashaallaa. Baay'ee bareedda jaartii lammaffaa fuudhuu ni barbaaddaa gaaffiin kiyyatan maas hin jettu. Eenyuun baay'ee bareeddetti. Si baanti. Alhamdulillah. Mastawaati meeti. Arraan taate kwaas matti si fidaa zayidoo. Kwaas matti si fidaa fayyi gurbaa ariitan. Kunuun ti mastawaati. Kaameera maqaan duratti bilaale.
Alhamdulillah. Baik berada awal mara. Dalam dansa. Mulu tanah nak fokus sama dia. Masya Allah. Galat sama. Eh nusi makan sih lagi. Ulfa ulfa. Tiga ru ni berada jatuh gajah ti lama dah cunsi. Malif. Ifif sifat emo. Majete, bayi berida sama dia berada di. Bayi berida sinjete. Ewa. Jarti lama dah fudu ni berbadai sinjete. Galat tu. Rabbi saya beritu, antam beritu saya. Nada hati, na oh itu ko. Ewa. Jarti lama dah fudu ni berbadai ti, ni berbadai. Wallahi jadi Said. Eh. Anu na arsi te. Adi, adi. Akka misi bayi arah fuda. Karabi aja misi maru kita. Karabi aja me. Rabbi aja me isin dua berti pun logi te mal. Said, amma Gaaffiif Deebi sih ena rambal leh sih forum berbadun jatuh. Enu. Adi. Malu jad. Hai, wa am berbadu duga he muka ban. Ni berbadu. Sabah orang kah bateni ema. Sabah malu forum fedah. Lah tak kila ma faham sih sedia forum forum fedah. Aha. Ufdur aftul cok kah banyak golan. Eh. Jor leh dua forum fedah. Sifatnya jual leh ordi. Sifatnya dia bahagia sebab dia sebab. Aha, jual leh tu semaya sifatnya. Indah net. Wajah orang net. Walau indah net. Leh sih indah net. Sarabi bekerja, orang net, orang net. Eh. Fudum fudum. Eh. Karor esok malam. Eh. Ia tak kau dipercakap Allah naga itu, dah sih. Aha. Ani mohon dipercakap karena fudum. Eh. Wah masalah sesat sebab setempat. Wah masalah sesat itu. An duga ti. Yo esin tak kita nak gambar baru, kan? Jual leh Quran, kan? Quran. Saya nadal ti. Infer urat fud. Ni kagak. Amar rajal kabigya. Mali. Daluka. Gaaf be kam chalisa ni kulla chal chani yer duran rayu. Karor angora ni jira misagentana musagentana. Chaliste kulla sunten. Ilmu rabbi gudisa chal ita lekano ni sunama jo sani mit. Yo guddete. Juru barey nyang gudisu barey dan gudisu kabda mere. Oso jarisi midamin. Gaaf mo ni danda mo bode khalas takiti mit kurano gudisu ndete. Ilmu yo dalu egalen. Yo rabbi na gode tinin. Izin ada kutu bate, yuk ani ada kutu bate, kutamu bate. Nara ini cerita tu bisa nerangkai boleh ada. Hari ini. Alif, dalam hidup jenat jenat sinjatiu. Yom kah jenat jenat, en makan sih. Lensa. Lensa Muhammad, esan nargita si jenat jenimu. Si jenat jenis yang nak kisimu.